Ovvia. Basho jire duba baso mal. Basho aye basho. Ega basho. Aye. يلا ايه Ha Jofi. ايه جني بنو لمين جني Ay duba ni jiru ja kama. Amma ja family tias da go kab da ay. Ay jega ay. Eh? اتفق Ana tu ja dura. ركون كب جي Ani ta dura tin je mere basho dan jer jalka. هولا انيو تجيري فين جنات Mucha je. اوكي دوا خبرت Aye holan ja mara kon ko bolan ja ishi na basho je turju. كونو Oh gumataka. سادي هو بسي Hobopsi. Okay. أريد Uno la nasi gutti. Ega. Ay. Itu beranjur sagale holan fidaye. ما Hola uga reela maki kun. أريد عندك إنياد تجرو Oye, asukubin. Okay yo. Kayite jalla. ما ما اتفقوا في عادشين نلاقي كيف تجعلي سمعني اتفقوا يلا Ko ya kan sakit nasika. Aboga kalichi khafna gode ya ili siame. ጨላን ካሬ አጀው በቃ Sagale jalla. Sagale injurtu. No. ጨላ Muyti irra jirta ta'a muyti. ሰገሌ ሊሳን ጅሩ Bilbilee sirreeffachuu deema sagalee inni. ሰገሌ ማልታ ጨላ La mutu rafasi. Bo mutu rafasi. Wai. ማል አከነጃ Mutu rafasi. ሞርዲ ጠረጋ ጅርታ ምን ሆነ ነው Shaitan lucu. ሰገሌ እንጅርቱ Yo ni cisa difra. Sagalee muyti irraa kaasire. ቢልቢሌ ሰገሌ ስሬሳ ጅራ Dubin jirtu re. Ola ta debi jalla debi. ከላል ስልኪ ባኮ ዲየሰደቢ ላይ አመን አሁንስ ንጅራ Amma bareeda. ልድጋ Bar woman ni ma fingalle bana. ያ Sagalee bineensota keessaa tam dandeessaa jechaa jirra. አምን እንደጋማ ሰገለን ትይኒ bineensota keessaa moo ፈቲኒ ደጋምታ bineensota keessaa maaki bineensa maaki jedhamu sagalee isaanii fakkeessa yaa አቦ ማንቹ በርባደት ያ በደዋ ሃይ bineensa maakii jedhamu jiraadha rakkoo ጊዜና በርባዱ ምን አይነቱ ነው አይጠመጎጥ አንቺን የሴት ልጅ አልሳደብም ብዬ ነው እንጂ ካንቺ ጋር አረ በእናትህ ወደዛ ዲመቺ ለሴት ልጅ ማንቺ bineensa maakii jedhamu ጀኔ እኔ አይጥንማ አይጣልለውም ጅንቀለዲና አርስቴ ጅርተሺ ምን ለምን ብትናደጂው ለምን አቲ bineensa ማሊፍ ናንጀተ ሲጀመር አከስ bineensa keessa maal beektaan ani ኖ lafa ማሊፍ ናንጀተ ይሄ ቀልድ አይሆንም ሲጀመርም ታውቃለህ ነራ አዩ ረኮ ቀባቴሞ ይፍ ዱረ በይ ይመዱ rakkoo maaliin sirraa qaba ለዚህ ነው ጩፌ ያቺ ኧረ ጭሷ ምን ይመስላል እድር ፊት እድር ቤት ፊት يلا جاي سدين والغرغارة بنين سماكي جدمون بيغنجو Ummato mali prank nu garu dem tammo mali nu rasa hazla. موي تقولين جرا على فلبوچت يعني دندو يسولين يلا جاي تاب تاب غدا Wai. Apa kurame?
qoosaadha guys qoosaan akkanaan jirtu shi ati bineensaan an jechaa jira bandeet no hee qoosaani ta'a Allah sinis yote fradis No, manje ini laki barbaachisu. Gua gede fila. Ya mana fetin tu mengudon tanu. Wama tak fayda kablo coba. Wallahi argo faayidaa takka hin qabnu wallahi. Anni sadadamma gize namni lama so caljo male filannoon qabu. Maakicha. wayyi hin daga Ati sinaari laafe silaali. hay mee qaldiini ta'a kun qoosaani ta'a gizee addammeessin qoosaa jira bineensa sagalee maal beekana bineensa maakii jedhamuun beeka Illee fuulli sadi xiyyaa bineensani fakkaata gizee na laalu dura min lamaan falligoo maybe ni unfaati waan ni fudhate malee qoosmaaf deere. faaraa kee kaayee bilaa kajaansan dhugaadha si galee because qalbii akkamitti qaldi koo iyya qalladina alande waa hedduu qalladaa jirraa bar urjiyaati firra dhaabilaan kun kabajaa namaa tuquudha si galee Maaleesh halas silachuu walii galuu dhabuurraayi yaadaan mani. Yaa qoosaaf jee inni bar qoosaa sun tun ta'iniif malee inni qoosumaaf jee. Hayyee taaptaaf godhaa. guys taaptaap godha Nasruddin. taaptaap godhame Guys taaptaaf godhaa mee afaan keessa homaan hun eegina wanni dubbannu hin jirtu taaptaaf godhaa hayyee. Kutee galolli qabbanaa homaa Namni gagaree funa bira dhufuuti deemte namni dhibbaa furtee. Jabaadhaa goosot jabaadhaa. Unee gallee. Numa fedhan wallahi hin jiru. aanan mala osoo namni biraa naan jee hinaaru ni beektaa hinaaru namni biraa osoo naan jee caaltu callaa afaan jechuun akka faamiliiti si galee faamilii hin beekta waliin nyaannee waliin dhuunee jirra si galee wal beeyna jechuu qoosaa namni dassaa ilam nama biraa osoo taate anis likkii isaati basaxxay lik saxwaalaw neem Kannitee fi barmaa kee ammallee inni dubban laala amma qoosaaf jeetii qoosan sun siin taane jettee namni wal beeku tokko waan isaan amma osoo nama nan beene qoose anis likkiin galchaaf maaleen yereem koo qoosuun danda'u deebistee fi bar ammallee deebistee fi bar waan deebisuu fi qabdu deebistee fi barmaa kee isaaf. Taaptaaf godhaa guys. Taaptaaf godhaa guys family taaptaaf godhaa. Yoon kijibee maaleen zagaan zinjijjiiroo. Akkuma godhe rabbi mana faayiru. Taaptaap godhaa namni. Nasruddin rabbi sodaadhu maal hin dhiifneefi. Haasofni kaana qofaaf gala baay'ee. Taaptaaf godhaa guys wal adabneeti. Amma kadhumaati adda ba'a. Kadhumaan walitti hafa guys. Kadhumaan walitti hafa nama lamaan taphanne yeroo sun. Akkam kadhumaatutu adabama maaliif? No sadiini miti namni dhumara sadaffaa bee wal jalaa ba'a. Isin lamaa yookaan namni lamaan hafe waliin taphataa. Gimbar ammallee kan sun jiru sadii hin taphannee namni kum sadii harkatee kum shan harkatee wogoone wayyaa harkatee ka sadaffaa bee ni adabaa jechuudha. Ka lammaffaa bee yoo kuma takkaa ol harkatee ni hafa adabbirra.
Guys, wal gargaarash sagin baayisa. Ofiinis yoo caalaa deebisnee afaanuma walii galuu dhabuudha. Taphannees nu ta'a. Yoo isin tole. Laa namni walitti aaree akkasuma sanii waliin taphachuun ta'u. Waliin waa daddarbanii. Ara osoo lafa lafee an deebisu si jamar wallahi hin deebisu kan. Man beeku isan beeku si jamar isa wal beeyin. Taphata Gura faamiliidha jettee turte. no nan beeku qabri xiyyaaraan dhaabbatiin qabri saraan dhaabbadhu. Rrrf. Maali boo ammumaa gad. Inni amaaraa islaama kana booda nan beeku isan beeku allaqa. Wanta biyyaa takka yaada gisa ijoollee qabriitii gubbaa dhaabbatu qabriitii gubbaa dhaabbatu. Anaaf Masriyee wallahi. kaansir goonu ogu takka. Yaa. Kaansir goonaa maakiinaa qabdu wiinii qabdi waan ta'eef. Ayyo. Yalla. Tayyib callaa deebisneeti. Akkasitti nama furiin Yaa. taphannaa jechuudha. Caalaa yaa magaayyee. Jiru. Namatti erguu baate. Geemanti jira yaama. Jala dhaqaati barreessa fi gaayis. Komentii godhaa fi dhaqaadha faamilii disha. Yaama. Akkuma godhe rabbi Alhamdulillah. hiruu. Gole rabbiin sun mana faayiru. Ara dhaggeeffataa ol deemi yookaan tiktaak itti daleedee yookaan ara dhaggeeffataa ol. Amma waan banadhee dhaggeeffatu ture baran. Wallee akka malee jaaladhu akka malees. Taphachuutti jira. Gaafa wasu jira gina immoo hagamee fi.